Arraba keenya waan hawaasa diigurraa arraba keenya haa eeynu. Ani isinumaaf dhaamaa beeke ani. Ani waan beekuu hedduu beekaa beeke. Ani waan hedduu beekuu jira duuba. Arraba keenya waan hawaasa diigurraa haa eeynu. Jecha keenya, gocha keenya hawaasarraa haa eeggannu. Waan hawaasa hamilee tuqu, waan hawaasa qalbii cabsu, waan hawaasa booreysu, qalbii walitti booreysu, duydaa garaa nama godhu, adda nama fageessu, hawaasa jidduutti hin dalaginaa. Aqlii qabna jettanii hin dalaginaa waan akkanaa. Dhagayamiinsa qabna jettanii waan akkanaa hin dalaginaa. Rabbiin guyyaa tokko akka hin dhagayamne si godhaa. Qabeenyan qaba jettee waan akkanaa hin dalagin, guyyaa tokko Rabbiin akka hin qabne si godhaa. Humnan qaba jettee akkas hin godhin, Rabbiin guyyaa tokko humna si dhoorka. Tooftan beekan jiin, guyyaa tokko Rabbi tooftaa si harkaa fuudha. Taa'i sii wayya, ani siif himaa, taa'i duuba. Ni beeyta, guyyaa tokko ka'ati aqlillee waan tokko hin qabne, beekumsallee hin qabne, qabeenyallee hin qabne, nama tokko ka waan tokkotti hin lakkaawamne turte atillee ni beeyta. Haa ta'u amna hedduu ceetee, laga hedduu keessa babaatee, haa ta'u Rabbiin har'a nama tokko ka namni itti haajamu, yoo namni isa dhaggeeffatu, yoo namni isa jala gurra kennuuf taate jechuudha. Har'a waan san deebitee waan Rabbiitiin diidaa duuba. Miskiina wallah. Masgiidattiin duultaa duuba. Masgiidan gufachiifta. Qur'aana duraan dhaabbatta. Qur'aanan balleessita. Waan Rabbi sii kenne. Ni'maa san jirjirta. Alam tara ila alladhiina baddaluu ni'matallaahi kufran wa ahalluu qawmahum daara albawaar. Hin agarree tuuta san jee. Warra godhii Rabbi isaanii godhe kufritti jirjiire. Ni'maa Rabbi kenneef kufritti jirjiire. Shukrii dhiisee jechuu beek. Kufrii millaa si baaftu qofallee mi beek. Galata wallaale. Nama Rabbii tola isatti oole. Ka galata wallaale. Ufillee kasaaree, ummata ufillee kasaare. Ufillee kasaaree, ummata ufillee kasaare. Waan Rabbi irraa ufaa eenu. Ittilleen hanjaminallee. Ittilleen hanjaminaa. زين للذين كفروا الحياة الدنيا ويسخرون من الذين آمنوا والذين اتقوا فوقهم يوم القيامة. زين للذين كفروا الحياة الدنيا، warra hin amanin, warra kafare, jiruu duniyaatu bareeffameef jedhe Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Waan barbaadan hunda argatan. Wayaskharuuna min alladhiina aamanu, warra amanetti ashoofan, warra amanetti hanjaman, warra amanetti qoosan, akkas jedhe Rabbiin ni beeke. Walladhiina ittaqow, warri Rabbi sodaatee ciniinnate, isaantu irraa oli guyyaa qiyaamaadhaa jedhe duuba. Isaantu injifatoodha, isaantu irraa oli duuba. Waan Rabbiitiin qoosuun hin ta'u, waan Rabbiitiin taphatuun hin ta'u, waan Rabbiitiin hanjamuun hin ta'u. Raaree biroo bal'oo qabna. Achuma keessa, bal'oo san keessa haa gulufnu. Gama waan Rabbii akka hin dhufne, akka hin taphanne, akka haman godhanne, akka waan haasawaan bareechinu akka hin godhanne. Gaarii mitii beeki. Ani isinumaaf dinniinatu. إنما كنا نخوض ونلعب قل أبالله وآياته ورسوله كنتم تستهزئون لا تعتذروا قد كفرتم بعد إيمانكم. Tuuta takkaa ture gaaf tokko duula tokkorraa Nabi Muhammad gala deema sallallahu alaihi wasallam. Duula tokkorraa gala deema. Tuutti warri isaanii wajji duulu kuni waa ummata wal fakkaataadhaa miti. Asum waluma keessa jira ummanni kun. Tuuta amantii gubbaan mul'iftee garaa keessa kufriin isaanii jirtuutu as keessa jira. Sababaa injifatiinsa Islaamni injifate kana laalanii, silaa wanni goonu hin jirtu, fakkaannee haa bulluu jedhanii, tuuta fakkaattee bultuutu ummata Islaamaa kana keessa ture. Fakkaatee bulaa jedhaniin. Warri fakkaatee bulaan kun carraa argate hundatti fayyadatee Islaama gama keessatii dhawantu. Keessarraa dhawan jechuun alaami keessarraatu. Hedduu aduwwii hamtuu turtetu. Keessarraa bifa ololaatiin, bifa adda addaatiin keessarraa dhawan. Guyyaa kana odoo karaa deeman maal jedhan? Aboo, tuuta teenya taa maa ra'eynaa mithla qurraa'inaa haa'ulaa'i. Tuuta teenya tana warri waan waaqa qaraate tana. Ee miskiin. Imoo balaa takka na seene, dhiifama. Akka waan guyyaa har'aa kana dubbatamuu fakkaata. Mee waan kana dhaggeeffadhu. Maa ra'eynaa mithla qurraa'inaa haa'ulaa. Tuuta teenya tana taa waa qaqqaraate tana. Miskiina wallah. Isa maal jetta obboleessa? Warra waa qaqqaraatee tana, warra qaaluu je, qaaluu je, tuuta warra qaaluu je kana, tuuta waa qaqqaraate tana. Takkaa tuuta akkana hin garree, tuuta akkana sodaattuudha, tuuta akkana luynaa. Hoggaa dhiirti wal qunnamte tuuta akkana luynaa. Tuuta ammas akkana garaa hammaattu, maal jedhaniini, qoonqoo hammaattu, beela hammaattu. Nyaata fi garaa malee wanni takka isaan hin yaachifne. Mee dubbii tana qajeeloo dhaggeeffadhu ati. Akkana jedhanii bar eenyu baanan? Sahaabuma kana baananii beeka. Mee sahaaban guyyaa kam luyna ta'ee beeka? Sahaabuma luyna ja'an takka dhageessee ati? Mee taariikuma abbaan fedhe katabe. Ummata kana luyna ummanni kun je'ee nama katabe takka agartee ati? Isin numa qaraata, taarika ni beeyta. Maal cubbuun maal sii gooti? Luyna nama jeen takka dhageessee? Tokko lammada, jarri kuni nyaata hammaata, nyaata guddata nama jee, waan nyaatanuun qabu jarri sun. Timira firii takka nyaataati karaa Rabbi keessa duulan timira. Nama 300 duula ergeen nabi timira qanqalloo takka kenneef. Madaabaraa tokko. Duuba mee akkamuma gootan je'ee ogga gaafate namni, firii takka takka nuu kennaa jee duulchisaan keenya. Saboo, firiin takka maal isinii gooti jennaan, alanfanneetuma bishaan irra dhuyna jedhan. Yoom sahaaban takka yoom quufeewuu takka qoonqoo hammaate? Gadaan namni beela qoonqoo hammaatu, nyaata fardeessu yoo jiraate, gadaa naafi ati amma jirru kanatu. Kan wanni takka nama hin yaachifne nyaata malee. Laakiin namni nama arrabsu waan san ati qabaatteefii miti. Si xiqqeessumaa fi si arrabsuuf siin ja'a malee waan san ati qabaattetii miti. Ummata akkana luynaa, ummata akkana garaa han bal'atu takkaa Rabbi nun garsiifnee jedhan. Namni tokko jalaa dhaga'ee jecha akkanaa kanaa je'amee tana nabi bira geesse dubbiin tun, sallallahu alaihi wasallam. Nabi jara kana yaamee hayyee jennaan, lakki, nuti bar yaa ergamaa Rabbi waa hamtuuf hin jenne, karumatti karaan nu dheerate, numa haasoyne, haasawum arrabumaan nuun kute, karaa gabaabsanna jenneetuma haasoyne, taphaaf jenne malee dhugaaf hin jenne, innamaa kunnaa nakhuudu wa nal'ab, jechi kun jecha dhugaatiimi, taphumatti dubbiin gaa nu harkaa baate ja'an. Maal jee aayaanni Quraanaa? Qul abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun. Waan itti taphattan dhabdaniit, waan itti hanjamtan, itti qoostan ta biroo dhabdaniit, Rabbii fi rasuulaa fi aayaata Rabbitti, aayaata Qur'aanatti qoostanii je. Maal, waan biroo ni dhabdanii waan itti qoostan? Je'eenii bar. Dhiisaa ofirraa, laa ta'taziruu. Humaa uzriin himatinaa dhiisaa. Sababaan tarrisiisinaa. Qad kafartum ba'da iimaanikum. Kafartan, kufriin teessan dirree baate. Ta duraan dhoysitan sun isin harkaa mul'atte. Waan garaa keessa jiru arrabni hataa jedhan. Waan garaa keessa jiru arrabni hatee ol baasa. Wanni dhoyfattaa turtan isin harkaa baate, uzrii himatuun baddina, kufriin teessan isin harkaa baate, wanni garaa dhoyfattan isin harkaa mul'atte jedhe. Namni kijibaan hokkolu irraanfatee lafa jata jedhan. Namni kijibaan hokkolu irraanfatee dhaabbata, le'annoo fayya qaba. Amma sii galee, dagatee lafa dhaabbata jedha. Yoo isinirraa nurraa gaffuutee jaalanne, waan Rabbii jaalannee, qomti teenya bal'attee waan kana nu fudhatte, maasha Allah. Yoon kaan ammoo afaan keenya ziibbaa, afaan keenya waan Rabbi irraa haa godhu. Dhaamsa kiyya kun nama kheyrii dalagu, nama gaarii dalagu, ummataaf waan bareeduu dalagu dandeessan gargaara, dadhabdan dhiisa, hin tuqina, gufuutti hin ta'inaa. Gufuu walitti tahuu haa dhiifnu hawaasni keenya. Gufuu tahuu haa dhiifnu. Dandeenyu haa wal gargaarru. Yaadallee hin ta'u. Wama hundaanuu hamilee walii taanee, abdii walii kenninee hamilee haa walii taanu. Yoo dadhabne immoo haa wal dhiifnu. Dachiin Rabbii bal'oodha. Kanaafuu gaa dubbiitu naan deeme akka ummanni baanu. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. Jirtuu jamaa, baga jiraattanii. Asiin duras dubbachaa tumaan turre gurbaa Hamzaa Jaabir jedhamu sani. Hamzaa Jaabir jechuun, yaa jamaa, huwa adallu min al-ahbaash. Ahbaasha dur zamana duraanii kun waggaa 10n dura, waggaa 6, 7, 8n dura ummanni muslimaadha biyya keessatti irratti qabsaa ture sanni beektaniimi, wallahi adallu minhu, isaan irra jallataadha. Ahbaash irra jallataadha. Akka Ahbaash waan Ahbaash qabdu ni qaba. Ahbaash irra ammoo waan dabalataadha qaba. Asiin durallee marraa yeroo takka wayiidha yeroo wajjin haasofne, eega sana arrabaa uumaama deemee jennaan dhiifne malee gaaf sanillee dubbachaa turre, ammallee marraa tana irratti illee dubbachuu jira. Adallu min al-ahbaash. Waan Ahbaash qabdu, Ahbaash waan qabdu isinii galtee, waan fokkata Ahbaash qabdu guutuu walitti qabatee jira. Garuu ammoo san caala kitaaba Mu'tazilaadha dubbise, namni waan baratee dhufe itti fakkaata. Laa wallah, baratee nama dhufeedhaa miti. Kitaaba jallinaadha, kitaaba Mu'tazilaa, kitaaba maaliidha dubbiseetiin dhufa, san boodaan ammoo as baheetiin nama waa beeku fakkaata. Laa laa ya'lam shay. Waan inni beekullee hin jiru. Nama waa akkasitti illee baratee jiruu miti. Dabalataan ammas ammoo namoonni isa hordofanillee, namoonni jala yayya'an, namoota waan tokko hin beekne, daalluun aydan jallattoota jechuudha. Silaa irraa dubbachuuf illee fedhan qabu. Isinii galtee, irraa dubbachuuf illee fedhan qabu. Haa ta'u garuu dirqama aqiidaa waan ta'eef jecha, namoonni Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa qalbii isaanii keessa jaalala islaamummaadhaa kaa'e akka ittiin hin jallanneef jecha. Mee hundaafuu jecha inni dubbate kana haa dhageeffannu, achi boodaan haqiiqaan isaadha isiniif galti. Tamaam. Allahaan fakkii ni qabaa? Hin qabu. Galatoomi. Duba warra Rabbiin fakkii godhu maal jennaan? Warra Allahaan miila lama qaba, harka lama qaba, gurra lama qaba, ija lama qaba, qubbeen qaba, qoma qaba, luka qaba warra je'ee hiiku kana mee akkam goona? Allahan subhaanahu wa ta'aalaa akka wanni takka isatti hin fakkaanne nuu hime. Sirriitti dhageeffadha. Laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-samii'ul basiir. Aayata kanaatu isaaniif hin galin na fakkaata. Laysa kamithlihi jechuun inuma hin taane wanni itti fakkaata. Hiin kun Allaahatti damiirri kan deemu. Shay'un wannummaan takkaahu harki lamaan waa takkittiin shay'ii jala hin jiru. Shay'ii jala hin jiru. Wahii jala hin jiru harki lamaan. Okay, akkuma dhageessan kana kun aqiidaa Ahbaashaati, irratti dabalataa waan biraadhaa qaba, wantoota asiin dura dabarse, alaamaata qiyaamaa mormuu, akkasumallee hadiisa mormuu, qadara mormuu, kitaabaa mormuu, isa kanneen asiin dura irratti haasawaatiin turre, isa kana hawaasaaf baafneetiin jirra. Namni kanaan boodaan ammoo isa jala deema jedheetiin deeme karaa jallinaa irra deemi, bashannani ila an talqa Allah azza wa jalla, haga Rabbiin subhaanahu wa ta'ala wal geessutti. Namni hagi dhiiban sii galtee haga karaa jallinaa isaadha ibsuudhaaf. Sababni nuti wal mormii gaafa duraadhaa goone agarsiisan ummataaf ifa baafne, achi booda wanni nuti dhiifneefillee sababa kanaaf. Sababa maaliitiif? Sababa jallina isaadhaa eega ifa galchineen booda achi boodaan abbaan barbaade hordofu, abbaan barbaade dhiisu. وقل الحق من ربكم فمن شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر jechuudhaaf. Ta inni amma kaase tana irratti ammoo Ahlus Sunnati wal Jamaan akkas hin jedhan. Axxaa'ifatul mansuuraan akkas hin jedhan. Karaan salafa saalihaadha akkasiidhaa miti. Akka inni jedhe kanaadhaa miti. Wantoota inni dubbate kana gootallee usbaatan godhan. Hundallee nafii hin godhan. Wanni Ahlus Sunnati wal Jamaa'aan yookaan axxaa'ifatul mansuuraan jedhan, nuthbitu maa athbatahu Allahu azza wa jalla لنفسه وما أثبته رسوله صلى الله عليه وسلم وهو أعلم بالله عز وجل لله عز وجل. Rabbiif subhaanahu wa ta'ala waan Rabbiin ni qaba jedhee kitaaba isaa keessatti dubbate. Waan Nabiyyiin Muhammad alayhi salatu wasalaam dubbatan aqlii kennaan osoo hin taane, waan Nabi Muhammad alayhi salatu wasalaam Rabbiin ni qaba jedhanii dubbatan tanziha wajjiin, taqdiisa wajjiin, Rabbiin qulqulleessuu wajjiin, uumama fakkaachuu irraa Rabbiin qulqulleessuu wajjiin Rabbiif sabachiifnaadha. Inni kun laa ishkaala fi. Dabalataan isa kana baruu namni yoo barbaade aayatuma inni qara'e kana haa laalu. Laysa kamithlihi shay, wanni isa fakkaatu tokko illeen hin jiru. Allah subhanahu wa ta'ala wanni fakkaatu hin jiru beeki. Wa huwa as-sami'ul basiir. Inni dhagaha, al-basiiru jechuun beekaadha. Argaadha jechuudha. Waa hunda kan argu jechuudha. Isa kanaan wal qabatee Rabbiin subhanahu wa ta'ala namallee wagguu uumnu faja'alnaahu samii'an basiiraa jedha. Argaa fi dhagaa goonee jedha nama wagguu uumu jechuudha. Rabbiin subhanahu wa ta'ala namallee samii'an basiir jedhee wasafe. Ufillee samii'an basiir jedheeti wasafe. Sam'ii fi basarri Rabbiidha subhaanahu wa ta'ala kuni akka sam'ii fi basara namaatii miti. Lamaan isaatuyyuu as-samii'ul basiir jedha, laakiin ammoo leeysaa mutamaathileyn, waan wal fakkaatuudhaa miti jechuudha. Aayanni kun qofti geettuudha. Isini galtee ithbaata keessatti tanziiha yaanna nuti. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala waan inni qaba jedheetiin dubbate irraa dhabamsiisuu osoo hin taane, isa san sabachiisuu wajjin Rabbiin subhaanahu wa ta'ala uumama tokkolleen waan fakkaatu hin qabu jechuudha. Rabbiin waan ofii sabachiise, waan ofii anin qaba jedhe guutuu ni qaba. Laakiin laa yushaabihu shay'an min khalqihi. Uumama tokkollee hin fakkaatu, wa huwa baa'inu min khalqihi aydan. Waan tokkollee inni uumama isaa irraa kophatti bahaadha jechuudha. Tun qofti geettudha jedheeti yaada. Taane ammoo bal'ina yeroo biraadha.